Ajjechaan Oromoo hammachaa dhuftee guyyarraan guyyatti miila nutti fuute. Ajjechaa hamaa akkaan suukanneessaa kayyoomiyyuu hijaan hin baane nu keessaa addaan hin wallaalee tamimeem tamliisaa dhiiromee dhagayaa takkan isa dhageessisaa dhiiromee dhagayaa takkan sin dhageessisaa. Gochaalee wayyaaneen nurraan gahaa jirtu hundan hima jedhu himamtee waan dhumtu dargaggoo Haayiluu Efreem isa Dambidolloo waan harmeensaa jettee haa caqafnu maaloo. Addi Taaddaluu Tamaam imimmaan harcaasaa hammeenya wayyaaneef du'a ilma isii akkaan suukanneessaa VOF yoo himtu yaabumee caqasaa VOF yoo himtu yaabumee caqasaa. Attamitti kan Haayiluun du'uusaa dhageessan isin eessa turtan innaa ilmi keessan du'u? Ani mana keessan jiraan immoo ijoollee wajjiniin gara taphaa kanatti asii olii taphachumatti ol ba'aa jiru. Warri katamaa keessa ammoo rabbashanii asii gadi dhufaa jiru. Achumaanii warri isa booddee bidichaa dhufan hafee inni mucaan koo inni duraanii achumatti bittimsanii diriirsan. Achumaan keessan ijoolleen dhuftee addunyaa isaa dhuftee natti himte achumaan hin fiigee dhaqee gaafa mucaan koo ilaalu diriiree jira bakkee keessa qobaasaa mucaan ilmoon koo mucaan nan abdadhu mucaan nan abbaa godhadhee abbaa manaa godhadhee wajjiniin jiraadhu. Tokkicha nan qabu isa na jiraachisu humna isaan dalagee kana na nyaachisu daawwitii kiyyaa kan na yaaf eeggadhu kan humna isaatiin jiruu gaggeeffadhu. Mana keessan turee quban qabu ani badii takkaan malee itti dhukaasanii haala suukanneessaan rasaasaan dhawanii dhagee yoon dhaqu qaataa ajjeesanii lafatti gatanii raasatti darbanii. Reeffa isaarra taa'inaan jette gaafa seetinna tokkotti dabaluuf kaatu miilla isaa jala hin daa'ime achi hin daa'ime kaas hin daa'ime kaa isa reeffi lafa mucaan koo diriiree ciisurratti naddisii miilla koo diriirseetanii na rukute. Reeffa mucaa keessanii birattis hin rukutu? Beefa mucaa kootii irratti see tokkotti dabaluuf ka'e miilla isaa jala hin daa'ime maal olli du'ee kun mucaa kootii see kanatti na duraan dabaluun hin jedheen miilla isaa jala hin daa'ime kasa mucaan achumaan na rukute maal hin godhare kana maal hin barbaada kana caalaa du'ee rawa mucaa koo sana gargaaru. Booyaaf gadda kiyyaaf isaan gammadanii itti naaf dabaluun reeffa isaatirraa taa'inaan jedhanii akka barbaadanitti na reebanii nallee cafaqan. Akka barbaadanitti na reebanii nallee cafaqan. Isiniin immoo maaliif isin rukutan? Maalan beeka mucaa makoo irratti kaa sila mucaa keessanatti hin dhawituu naan jechuu isaaniiti kaa. Eessa keessan isin dha'an isiniin? Cinaachi makoo kanarra na rukutan. Ooltaniittuu reefin? Mucaarra ganna teessisan kaa mucaarra taa'eedhaan isheen tokko magaaf isheen irratti kuftutu itti daballa jennaan miilla isaatii jala daa'ee beeka. Mucaan koo du'ee ciisu irratti tokkotti dabaleef ka'an. Miila isaanii jala kufee boo'ee gangaladhee naaf dhiisaa naa dhiisaa jedhee isaan karadhee reeffa isaatillee akkasiin argadhe. San booda attamitti sinirraa deeman? Akkasumaan boo'ee miilla isaanii jalatti gangalannaanii. Isanii manarra yaa'an achumaan iyyee maraadhee iyyee biyyi tokko hin jiru namni hundumtuun baqate ituun kanaan maraadhu ituun mucaa koo wajjiniin kophaa keenya bakkee keessa maraannu. Eessa isaarra dha'ame Haayiluun? Morma isaa kanarra dha'ame bahee keessa achi gara tokkoon illee kutamee baheesse. Ilma kiyyan dhabeen jiruun natti dhaawee ifni guyyaa dhaamee natti golgolaawee waan hin bituun dhabee sanduuqa reeffaallee akkam akkan ta'u mala isaa wallaalee Oromoon Dambidolloo bahee naaf awwaale sabni koo Oromoo bahee naaf awwaale. Awwaallattaniittu reeffa mucaa keessanii? Eeyyee awwaalladheera. Namni bahee awwaalee jira uummatii Dambidolloo bahee awwaaleera? Isaan manna awwaalee mootummaa Dambidolloo na gargaare na awwaalee beeku kaa rakkina koo beeku kaa hiyyummaa koo beeku kaa ollaama koo yaa'e na gargaare kaa buusaa buusanii waan ittiin saaxinii bitee mucaa koo waan ladduun qabu bakkeetti dhibee waan ittiin kana jedhuun qabu bakkeetti ollaama koo narratti bubuuse buusaa naa buusanii mucaa koo naa geggeessan ollaan humti koo. Adde Taaddaluu Tamaam haadha Haayiluu Efreem gadda keessan keessa teessanii nutti dubbachuu keessaniif hedduu galatoomaa Waaqayyo sinaa jabeessu. Ameen.
Xiqqaa fi guddaan jumlaan nu fixanii daa'iman jennee dargaggoof shamarran takkalleen hanqannee manguddoo fi hawwan duguggii shanyummaa nurratti raawwatamu. Duguggii shanyummaa nurratti raawwatamu. Tan akka teenyaatuun bakka takka hin jirtu gadduma dhageenyaa dhiitee nuuf bariitu addunyaarra hin jiru hammeenyi akkanaa kanaachi maaltu hafee samaaluma eenaa kanaachi maaltu hafe samaaluma eenaa. Afamesa dubbi dubuga sanyeti ore nuti marse nuti labsa murti arraba kudanku to konsume tuti mirga biti kanu shorke samuti aguma chunamu andangeti sa guma ko tabure kanjiru tubasa